Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Baga nagaan dhuftan obboleeyyan. Rabbi isin haa milkeessu, yaadaa muraada Rabbi isin haa guutu. Waan irraa dubbannu osoon hin dubbanneen duratti Rabbi isin haa milkeessu waa lamaan ibsuu barbaada. Lamaan hin ibsuu barbaadu. Ahlan wa sahlan bikum. Hayyakum Allah bayyaakum. Wanni hin ibsuu barbaade kaleessa kan badhaasa yookaan hadiyyaa akka jaamutti Najjaashiidhaaf fidee isaan amanin dhufe Abdallah ibn Amr ibn Aas jeetiin ture. Abbaan jaa jeetiin ilmaaf ilma jee. Amr ibn Aas, Abdallah osoo hin tahin Amr ibn Aas, dogongora afaaniiti. Ka lammataa Habiibiin jee Khobeyb bin Adiyyiiti. Akkasi. Bakka sanitti Abdallah ibn Amriitiitu wannii fide jettee dubbiin godhin booda. Abdallah ibn Amrii osoo hin tahin abbaa isaati Amr ibn Aasi. Barakallahu fiikum. Sheer sheer godhaa Rabbi isin haa milkeessu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbiin ganda lamaanitti isin haa milkeessu. Nama bilisummaa illee harkatu Rabbi isin haa godhu. Bilisummaa ganda lachuutu addunyattis gabrummaa jalaa nagaya ba'ee aakirattillee ibidda jalaa warra nagaya ba'u Rabbi isin haa godhu. Warra gartee shari'aa Nabi Muhammad tanallee sallallahu alaihi wasallam jala hordofee akka inni Rabbi gabbaree Rabbi gabbaru Rabbi nu haa godhu walumaanuu. Akkuma mata dureen jettu sani har'a wanni irraa dubbachuu deemnu waan ajaa'ibaatiin jettuure. Wanni ajaa'iban jettuure wanni irraa dubbannu waan ajaa'ibaati har'a. Tumsi Rabbii maaliif tumsi booda aanee jetti har'a dubbiin. Tumsa maa dhabne? Nasriin maa nurraa booda aane? Maa Rabbi nuu tumsuu dhabe? Maali rakkoon? Bilisummaa hoo akkamitti hirkannaa jetti mata dureen jechuu. Rabbiin subhaana wa ta'aalaa akka nuu tumsu baallama seeneen jiru ni jira jiika. Yoo irracha dhaqan malee namaan tumsu hin jin gaas deebitee. Mee dubbii maaliifii waliif laalla? Dhiiroo yoochi dhaqan immoo moo dhiiroo dubbii waan biraatii waliin hordofna. Baarakallahu fiikum. Haaya. فحينما تنظر إلى كتاب الله، أوغا قرآن ربي خنا لالتي يا الله، تجد ربنا ربين كين يكون قد وعد عباده بالنصر. Gabrootan akka isiniifiin tumsa je'ee baallama seenee jira Rabbiin. Isiniifiin tumsaa jee mee quraana Rabbii kana laala. Warri har'a maslaadhaati achi dhaqaa jettan san ka'anii jirtaniimi abbaa feete ta'e kayoochi hin dhayne nuti jettan san mee koottaa quraana kana wajji laalla. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka jiru وكان حقا علينا نصر المؤمنين، وكان حقا علينا نصر المؤمنين. Nurratti haqa tahee jira je Rabbiin. Nuti ifirratti waajiba goonee jirra je, ifirra dirqama goonee jirra je Rabbiin. Maal tahuu? Mu'uminaaf tumsuu. Bakka tana gan laali laal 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 eenyu je mu'uminaaf tumsuu. وكان حقا علينا نصر المؤمنين je. Mu'mina ni beeytaami wal dhaba. Mu'uminaaf tumsuun waajiba nuti haqa firra goonee jirraa je. Yeroo isaan rakkatan hunda isaan bira dhaabbannaaya. Ammaas akka jiru Rabbiin innaa lanansuru rusulanaa, nuti warra ergine ambiyoota hundaafis ni tumsina. Ergoo ambiyootaa fi warra ergame hundaafu. Walladiina aamanu, bakka tana adda baafadhu. Ambiyaa qofaafii miti jee kan nuti tumsinuuf. Ambiyaafis tumsineeti warra ergineefis tumsinee. Walladiina aamanuu jetti aanse Rabbiin. Warra jara kanatti amaneefis ni tumsinaa je. Walladiina aamanuu. Warra nutti jara kanatti amanee gartee waan nuti jara kanarra waajiba goone fudhan ni tumsinaaf. Eeysatti nuu tumsita yaa Rabbi? Eeysa bakki itti nuu tumsitu? Walladhiina aamanuu fil hayaati dunyaa, asitti addunyaa keessatti isaaniif hin tumsaa je. Wayawma yaquumu lashhaad, guyyaa gartee qiyaamaa saniis muumintootaaniin tumsaa je. Warra isaan roorrise hunda ibidda naqee isaanii jannata kanneefi. Mee dalagaa Rabbii ilaali. Akkana je Rabbiin, muumina je bakka san laali. Muuminni ni dhaqaa irracha atummaan laalladhu. Muumina Rabbiitu jaan hin jenne? Ee, Rabbiitu je. Si galtee? وقوله يا أيها الذين آمنوا، yaa warra Rabbitti amantanii, shari'aa Rabbii itti dalaydanii, jala deemtanii, rasuula Rabbii jala butamtan, hii إن تنصروا الله، yoo Rabbii tumsitan، ينصركم، isiniif tumsa، ويثبت أقدامكم، miila keessanillee hoggaa lolaa bakka lolaa seentan isin sabachiisa. Akka gartee namni isinin injifanne isiniif tumsa, injifannoo isiniif godhaaya. Ani jenne? Rabbiitu jee. Haya, sun akkami? وقال تعالى الله وقال تعالى، ربنا كجين أمة غرتي صحاباتين يرو غرتي نبي رتي بوسي، قاتلوهم، إساني لولا، مشركة خنا لولا جين، يعذبهم الله بأيديكم، harka keeysaniin Rabbi isaan qixaaxa. Injifattaniiti boojitanii kaanis ajjeeftanii hii qixaaxaman addunyattiis aakirattiis. ويخزيهم، isaan xiqqeeysa، وينصركم عليهم، injifannoo isiniif kannaa je. Muuminni kana mushrika injifataa je. Rabbii jaan hin jenne? ويشف صدور قوم مؤمنين، qalbii muumintootaa ta yaada qabdu, ta iraar qabdu akkasitti gammaddi, ni dawarkatti jechuu bara. Dhukkubni sii ni fayya jechuu bara. Sii galtee? قال تعالى، Rabbiin akki jee. Maal jee? ولينصرن الله، Rabbiin tumsuuf ta'a. Hafiinsin jiru. Eenyuuf tumsa dhiiroo? ولينصرن الله من ينصر، nama isaa tumseef ni tumsa Rabbiin. إن الله، Rabbiin olte، لقوي، jabaadha، عزيز، injifataadha. Aduwwii feete hunda dhukkatti kaasa Rabbiin. Takka wanni Rabbi dhibaan jirtu. Rabbiin سبحانه وتعالى islaama keeysatti waan fedhe akka gartee gaasaabaa tumse ni beeytan. Rabbiin ani ogeeysa je, waa hundattu injifata jemmaas ana je, waa hunda dhukkatti kaasa jechuu. Rabbiin dandeeyti qaba jechuu. طيب، الذين je warri nuti tumsinuuf kuni، الذين إن مكناهم في الأرض، warra hoggaa nuti dachii keeysatti haala isaanii mijjeeysine. Warra hoggaa nuti isaanii mijjeeysine maal dalagan? Irracha dhaqanii jinni gabbaranii sheeka gabbaranii? لا. الذين إن مكناهم في الأرض، Rabbiin akki jeelaan sirritti hubadhu. إن مكناهم في الأرض، hoggaa dachii keeysatti haala waa hunda isaanii mijjeeysine hii maal dalagan? أقاموا الصلاة، salaata dura sirri salaatan. Waan Rabbiin dura eegaleen eegale. أقاموا الصلاة je, salaata salaatan sirritti. وآتوا الزكاة، qabeenya Rabbi isaaniif kanna irraa zakaa amatatti hoggaa isaan irra wajjib hannatan ni baafatan jechuu. وأمروا بالمعروف، chittin oolanii je, chittin oolanii je. وأمروا بالمعروف، khayritti nama ajajan, khayri wal ajajan jechuu bara. Akkammaan tana hamtu nama hoggaanii fi harkan. وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر، khayritti wal ajajan, hamtuurraa wal dhoorkaniiya. Hoggaan dachii mijjeesseef akka namni bilisummaa harkatu laal. Bilisummaa akka namni harkateef hin taphoo jechuun. طيب، duwa sanboodoo يا رب، ليستخلفنهم في الأرض، isaan kana dalaynaan salaatanii, soommananii, zakaa kannatanii, waan Rabbiin dalagaa jee dalaganii, waan Rabbiin irraa dhoorke irraa hoggaa jarri kun fagaate، ليستخلفنهم في الأرض، dachii keeysatti khaliifaa isaan goone je Rabbiin. Kamas akka warra isaan dura dabre khaliifaa goonetti aangoo kannineefi qabli. وليمكنن لهم، isaaniif haala mijjeeysina، دينهم، diin gartee islaamaa kana، دين الذي ارتضى لهم، diin islaamaa kaneen isaaniif jaaladhe kana isaaniif mijjeeysaa je Rabbiin. Haala isaanii mijjeeysa, akkatti Rabbi gabbaran godha, waa hundaaf isaaniif laaffisa jechuun. طيب، وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا، eega sodaatii, eega beelaatii, eega rakkootii nagayetti isaanii jijjiirraa je. Yoo dur hidhamaa jiraatan. Yoo dur ajjeefamaa jiraatan, yoo dur ari'amaa jiraatan nagee harkatanii je. Anan jenne, Rabbii je. Ayata Quraana Rabbii baanadhaa laala. Akkana Rabbiitu je. Maaliifin akkana godhaafi yaa Rabbiin? Maaliif, dhaggeeffadhu, maaliifin nagaya kannaaf? Akkana ajjeefamne maaliifin godha? Akka hayni isaanii hin saamamne maa godha? Akka gartee wanni hin taane maaliif godha? Ya'buduunanii, isaantu na gabbaraa je. Wanniin akkana isaanii tumsuuf. Ya'buduunanii, bar na gabbaranii je. Du'a Rabbi kam godhan? Suma qofa gabbaran moo waan biraa jira? Laa yushrikuuna bii shay'aa. Dhirrachaas hin dhaqanii. Bakka shirkii, bakka gartee na cinaa waa gabbaran hin deddeemuu je jarri. Ani hin jenne, Rabbiitu je. Laa yushrikuuna bii shay'aa. Jarri kun na cinaa waan takka hin yaammatan jeeboo. Qulqulluu jechuu toohida sirri qabatanii yaa. Waman kafara ba'da dhaalika, eega haala hunda mijjeessineef kana booda namni kafre, fa'ulaa'ika humul faasiquuna, so warra diina irraa alabe, faasiqtoota jechuu. طيب، وتجد أن الله أنجز وعده. Yoo laalte Rabbiin baallama guutee jira. وعده السلف هذه الأمة، akka ummata kanaa baallama seenetti ummata nu dura dabre. فقد انطلق أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، sahaabonni nabiyyiidha، إلى المشرق والمغرب، bahaa dhiha deemaniiti biyya hunda deemanii فاتحين, injifatanii isliminnaa bakka hunda facaasan, منتصرين, injifachaa turan gisee hunda. لم يضرهم عدو أن لم يضرهم, takkaa isaan hin cinqine, hin dararre، أن عدوهم أكثر منهم. Xilaanni keenya nurra hedduudha, nuti meeshaa waraanaa akka isaan qaban hin qabnu, nuti maarreedha hin jenne takkaa. بل إنهم اتجهوا في وقت واحد، yeruma takkatti fiiganiiti، إلى عدو شديد، aduwwii xilaate jabaa meeshaa qabu, ka humna qabu, ka waa hunda qabu. فهزموهم بإذن الله، iznii Rabbiitiin injifatanii bilisummaa harkatan. Akka gaafa lola Badrii injifatan sanitti si galee, akka hundattuu lola hunda keessattuu islaamni aangoo harkatee warri kana turan. Ummata akkamii beekta? Warri Rabbiin tumseef kun, dhugaa yoo walitti himuudhaaf, ummata halkan dhaabbachaa bulu, ummata halkan hoggaa rafe subiin duratti ka'ee salaatee booyee Rabbi kadhatu, ummata Qur'aanni guta kafa harkaan buune, warra Qur'aana qara'u, warra hunda zikrii godhu, warra wal jaalatu, warra tokkummaa jabeessu, warra kana turan jechuudha. Tanaaf Rabbiin akkanatti isaanii tumse. Xilaatuma fedhe, hanqa fedhe humna yoo qabaate sodaatan jechuudha. طيب، فأذن سبحانه، ربين hayyama godhee qulqullaa'e ooltee، بأن تدخل تلك الشعوب تحت راية المسلمين. Biitti hundinuu jechuudha. Warri naannawa gartee qubataa Ruumii fi Fursi, seenaa dubbisaa laala, ummata jajjaba turan. Fursiis jabtuu turte. Ummanni gartee Iraan kun, warri bidda gabbara kun jechuudha. Si galtee, akkasumatti ummanni gartee Roomaa kunis yeroo san keessatti jabaa turan, waraana guddaa qaban, humna hedduu qaban, biyya hunda isaaniif jalaa qaba, qabeenya qaban, humna dandeettii waraanaa qaban. Ummanni kuni waraanaa mitiyyuu. Si galtee, duuba Rabbiin سبحانه وتعالى alaabaan islaminaa bakka hundatti akka gartee arkamtu godhe, dhaabbattee rafraf jettu godhe. فقد أنجز وعده، baallama isaa Rabbiin guuteeti، ونصر من وحده، nama isa tokkichoomsee isa gabbare isaaniif tumse. وكذلك نجد وعد آخر في القرآن، قال تعالى، baallama biraa Rabbiin ummata muslimaa kanaa kan seeneetu jira, katumsaa malee kabiraa kan seeneef jiraaya. Rabbiin akka jedhu على لسان نوح: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Sababni ummanni duraa milkaa'eef asitti hubadhu laal. Wanni ummanni bilisummaa harkateef asitti hubadhu laal. فقلت استغفروا ربكم، Rabbii keeysan araarama kadhadhaan je'een. إنه كان غفارا، Rabbiin dilii namaaf araarama, oggaa tokko ngortan hunda karaa Rabbii deebi'a, araarama kadhadhaan je'eniya. طيب، يرسل السماء، yoo isinii araarame roobaa isiniif buusa، مدرارا، rooba hedduu, galaanni yaa'ee, roobni bu'ee, midhaan isinii meeyree waa hunda harkattan jechuudha. ويمددكم بأموال، qabeenya isiniif kanna Rabbiin oggaa isinii araarame. Namni oggaa Rabbiin araarameef qabeenya harkata, rooba harkata, sanbooda dhiiroo maal harkata? وبنين، أموال eega harkate, qabeenya eega harkate, ilmaan harkata. Almaalu walbanuuna ziinatul hayaati duniyaa. Rabbiin kana yoo ati istighfaara goote, yoo ati diluma dalaydurraa tawbatte, waan kana hunda siif mijjeessaaya. Wayaj'al lakum jannaatin, dachuma tana dachiin magarsine hunda magarsee iddoo isinii godhee, gaa asiin burtukaana, asiin muuza, asiin tuffaa, asiin maal, iddoolee adda addaa raha isinii godha bo Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Allahu akbar. ويجعل لكم أنهارا. وقال تعالى، ربي نكجي ما سايت براتي، وأن لو استقاموا على الطريقة، ومن يكون سو سرتي ربنا قبري أنا جنة ربي جي، ولو استقاموا خراته إدارتي وسو جاني وسو سبتني على الطريق لأسقيناهم ماء غدق، بشام مئة إسانو بابنايا إسانو ما كررت التاود دي ملي سلا إسان قجاني جي ربين. طيب، وقال تعالى، ربنا ما سكجي هي، ولو أن أهل القرى آمنوا، osoo warri ganda tokkoo biyya takkaa, ummanni Oromiyaa jechuma fakkeenya godhadhu. Rabbiin kana aayata kana warra Makkaatiif haa buusu malee nama hunda laalchisa jechuu. ولو أن أهل القرى آمنوا، warri ganda sun osoo amane, zinaa dhiisee, farshoo dhiisee, bad cubbuu walii yaaduu dhiisee, hii haqa walii saamuu dhiisee, hii wal qooduu dhiisee, hii osoo amane jechuu. Amane jechuun maali? Namni Rabbitti amane tokko haraam irraa fagaata, cubbuu nama yaaduu irraa ni fagaata, haqa namaa saamuu irraa ni fagaata, dhiiga namaa gannaquu irraa ni fagaata, sii galtee? Nama roorrisuu hundarraa ni fagaata. ولو أن آمنوا jechuun dubbii laaftutti hin fudhatina. Namni Rabbitti amane waanyummaan qalbii isaa keessa hin jirtu, waanyummaan qalbii isaa keessa hin jirtu. Maaliif? Qulqulli jechuu qalbii ni qulqulleessa, haa xaharaa deema. Uffata qofan xaharatu, qalbiidhaas ni xahara, si galtee? ولو أن أهل القرى، dubbii tana sirritti hubadhaame, osoo warri gandaa sun amanee nutti na cinaa waa yaammachuu silaa dhiisanii toohida qabatanii, silaa sheekii shariif gabbaru baatanii, si galtee? آمنوا jechuun silaanatti amananii shari'aa tiyyatti dalaganii jala deemanii akka Rasuulli صلى الله عليه وسلم na gabbare silaa gabbaranii, haaya, san booda Rabbi لو اتقوا لفتحنا عليهم لفتحنا عليهم. ولو أن أهل القرى، osoo warri gandaa kuni gartee amanee، واتقوا، nu sodaatanii, anuma sodaatanii، لفتحنا عليهم بركات، barakaa bakka hundaa isaanii banna je Rabbiin. Baraka harkatan jiiboo، من السماء، samiin ni roobdiif, dachiin midhaan magarsitiif. Duwwa yaa Rabbi maali? ولكن كذبوا, hin je dhugoomsuu didaniiti, waluma nyaachuu, wal arrabsuu, wal tuffachuu, Rabbii achi waa gabbaruu, si galtee? Hamtuu walii yaadu, ollaan ollaa jibbu, firri firri jibbu, ilmoon ilmoo haadha abbatti haa ka'u, zinaan heddummaatte, badiin heddummaatte. ولكنهم كفروا، ni kafranii je. Silaaniin qananiisaa isaaniin na kafree je Rabbiitu jaabar سبحانه وتعالى. طيب، ولكن كذبوا، waan isaan nakijibsiisanii natti amanuu didaniifin، فأخذناهم بما كانوا يكسبون، wahuma isaan dalagataniiniin isaan qabee je. Beelatti ajajee, nama mootii zaalima isaanirra moosisee, roobni isaanii dhabamee, kara hundaan rakkoon itti dhuftee, sababaa isaan dalagatanii. Rabbiitu jaabara, isaantu dalagate jechuu. Roorroon tun maalirra dhufte? Isaantu dalagate. If deebi'aa, if ilaala. Bara dheengaddaa yeroo kanaa irrecha ijoolleen muslimaa hundi biyya meeqarraa waliin baatee dheeyte, bilisummaa harkanne jedhanii, si galtee? Arraas koottaa dhaqaa jechaa jirtanii. Akkana kunoo bilisummaan sun warri machi yaa'ee ijoolleen ammaa asitti community goote, warra salaataa sirriitti hin salaanne. Yoo Rabbitti nuti dhugaadhaan silaa shakkarree, bilisummaan bara dheengaddaa dhufte sin silaa nuti Rabbi shakkarree, namticha kana Rabbi nurratti moosisu tana beekaa. Takkitti silaa gaafa san nuti karaa Rabbii deebinee, namu masjiidatti ichi deebi'ee, dubartiinis qaceeltee, kadhiiraatis qaceelee, namu yaa Rabbi الحمد لله jee، لئن شكرتم لأزيدنكم، silaa gaafa san shakkarree dubbiin tolaa deemti jechuu. Haya، وقال تعالى وقال ويا قوم استغفروا ربكم، يا أمة خيجين، استغفروا ربي غيسن أرارم قرد ثم توبوا إليه، أبو توبة بديرا، yoo toobbattanuu maaltu dhufa? يرسل السماء عليكم مدرارا، samiin rooba Rabbi isinii buusa samiidha، ويزدكم قوة إلى قوتكم، humna humna irratti isinii dabala, qaamaas humna qaamaatiis, ta qabeenyaatiis, ta waa hunda harkattan. ولا تتولوا، qaalii Rabbii diddanii مجرمين garan galina. Ji'e mujriman tahinaa jechuudha. Unzur kayfa tahaqqaqat haadhihi al-wu'ud. Mee Rabbiin akka baallama isaa guute laali. Wa asbaha ashaabu nabiyyi sallallahu alaihi wasallam qaada. Sahaabaan aangoo warra qabu, warra biyya bulchu ta'anii akka itti arkamaa turan. Biyya meeqa banan mee laali. Biyya Islaamni kana biyya hunda facaase kana keessatti ummatuma sahaabaa, ummata miskiina ha qabeenyaa hin qabne, ha mana bareedaa hin qabne, ummata gartee ummatuma santu Rabbiin aangoo kanneefi biyya hunda bulchan. Ummata Ruum injifatanii Fursi injifatan. Ummata gartee isaan dura tatawwaree waa hunda harkaa qabu. Ummata gartee nufuuza seenaachi deebi'aa dubbadha. Du'a Rabbiin dubbisaa. Qaadaa aalamaa isaan godhe, isaanii aalama bulchu godhe. Yeroo san keessatti muslimni aalama muslima namuu sodaachaa ture. Muslima namuu sodaachaa ture. طيب يجبى إليهم كل الخيرات، خير ندي بك هندا إساني دفته، نمو جبر خفله حتى يعطوا الجزية، ها gibira akkam isaanii ta'an kafalanii turan. وهم صاغرون، xiqqaataniitti kaafiraatu muslimaaf gibira kafalaa ture. Arranuu kafalaa jira. Biyya hunda laali, biyya islaamaa hunda isaanii kafalaa jira. Irra islaamaatu gibira kafalaa jira. Dur nuuf fudhachaa ture. Akkana turte addunyaan. Sahaabonni akkana biyya hunda bulchan. Abubakriin, Umar bin Khattaab faa yaadadhu, warra akka Musaylamaa kana hunda kuchiisanii, Khaalid bin Waliid faan irraanfatin, nama 40,000 nama 200,000 loluu turan. Akkana ture ummanni. الله أكبر. ومن الوعود البينة في قوله تعالى، baallama Rabbiin seenerraa ammaas ta'ifa baatee nuu ibsiturraa, akka tumsa Rabbii harkattan yoo feetan, bilisummaan akka isinii dhuftu yoo feetan, بصراحة akkana ja Rabbiin: من عمل صالحا، namni dalagaa gaarii dalagate، من ذكر dhiirarraa، أو أنثى dubartiirraayis wajji deem, dhiira yookaan dubartii, jarri lamaan jechuun dhiirtinis dubartiinis addanaaf toqa. Dhiirti masjiida dhaqee salaatee isiin ka manatti hin salaanne ni taati? Hin taatu bar, bilisummaan hin dhuftu. Inni asii Rabbi booyee yaa Rabbi ja, isiin mana keessa waan biraa deemti, yookaan feete bakka irrachaa deemti, yookaan bakka shirkii deemti, hin taatu. Sanaaf Rabbiin من عمل صالحا wajji deeman, من ذكر أو أنثى je, jarri lamaa wajji jechuu. Haati manaa qaceeltee abbaan manaa qaceeluu qaba. Tokko qaceelee tokko hin taatu jechuu dubbiin si galtee. Duba Rabbiin سبحانه وتعالى kije: من عمل صالحا، namni dalagaa gaarii dalagate، من ذكر dhiirarraayis، أو أنثى dubartiirraayis، الله أكبر، وهو مؤمن isaanii Rabbitti amanee jiru، فلنحيينه isaan jiraachifnaa. Mee dubbii tana laal. حياة طيبة jiruu bareedduu isaan jiraachifna jeboo Rabbiin. الله أكبر. Jiruu hiraar hin qabne isaan jiraachifna jee. Jiruu bareedduu, حياة طيبة, jiruu haalaan bareedduu taatee isaan jiraachifnaa. Eessatti yaa Rabbi? Aakhiraa qofatti? Dubbii dabaabadhu yaa Rabbi, jiruun gaariin gandasan qofatti aakhiraadha? لا, addunyaa fi حياة طيبة addunyattiis jiruu gaarii jiraata. ولنجزينهم aakhiratti galata isaaniif galchina، أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون, waan isaan asirratti dalagatan ajirii isaanii guututti aakhira kanninaaf. Jiruu irratti raha jiraatan, hiraar hin qabu. Ganama waggaa hirriibaa ka'ee, akka Rasuul صلى الله عليه وسلم maal jee hadiisa keessatti? Namni gartee Rabbiin iimaana kanneef qarshiillee kiishaa qabaachuu baatu, waa takka illee qabaachuu baatu, الحمد لله ija ganama waggaa ka'u. Si galtee? الحمد لله ija hirriba irraa waggaa ka'u, qalbiin isaa keessa iimaanaa jira. Kaan ammoo asirratti iimaanni waan katabameef, kun ammoo miskiinummaan asirra katabame. Qabeenya qabaatus inni waggaa akkana je miskiinummaatti mul'ata jechuudha. Tanaaf من أصبح منكم آمنا jee Rasuul صلى الله عليه وسلم, namni isinirraa nagee ta'ee bariisifate، في سربه mana isaa keessatti nagee ta'ee bariisifate, lafaa ka'ee isaa fi maatii isaa keessatti nagee ani hirribarraa ka'ee، وعنده قوت يومه, wama guyyaa san nyaatu qofa qaba, qabeenyaa hin qabu, كأنما حيزت له الدنيا, akka waan addunyaa guutuu harkateeti. الله أكبر. Akka nama addunyaa guutuu harkateeti. Imaanni kana qaba jechuudha. Imaanaan jiraata namni rahaa godha. Kaan tujjaara meeqaa jira kan nyaatumaa itti gadi hin deemne, halkan hisaaba godhaa bula, qarshii takka eessatti hin baasee wanni itti. ولنحيينهم حياة طيبة jechuun qabeenyallee qabaachuu baatu jiruu gaarii jiraata jechuu, addunyattiis ra harkataa jechuu. طيب، فمن يرد الله jee Rabbiin ammaas. Allahu akbar. Faman yuridillaahu, namni Rabbiin isaan fedhe maal fedheen dhiiroo? Mee dubbii tana laali boo, dubbitti sirritti. Allah seellaa wa ifiif qaceelle seena malee qaceelloon rabbumarraa. Faman yuridillaahu, wallaahi namni Rabbi khayrii isaan fedhe, an yahdiyahu, isa qaceelchuu namni Rabbiin fedhe, yashrah sadrahu lil islaam, qoma isaa tana islaminaaf isaa bal'isa, islaama jaalata, ifiif if diinuma isaa kana jaalata, diinsaatiif jiraata, diinsaatiif du'a jechuun. Allahu akbar, qoma Rabbi isaa bal'isa jechuu bar. Allahu akbar, nama Rabbiin qaceelche qoma isaa bal'isaaf, islaama isa godha jechuu. طيب، يشرح صدره للإسلام. ومن يريد، نمني ربين جلنان فدي، أن يضله، جلسوا نمني فدي، يجعل صدره ضيقا، قوم سار ركسة، islaminaas hin fedhu, islaminaas hin fedhu, harkaa warra islaamaa hin danda'u, oromummaa jaalata islaminaarra. Warri Rabbiin qoma isaanii rakkise lammii isaatiif du'a, bakka silaa islaminaa hadoodu lammiif hadooda. Islaminaa boodarratti dubbata, dhiisi yanurraa bara dhufufaa gaafa bilisummaa harkannetti deebina. Akkana namni Rabbiin jallina qoma isaa keessatti jallinaan Rabbiin fedhe qoma isaatii rakkisa, dhiphisa jechuu. Harajan kaannamaa yasaadu fi samaa, akka nama gartee samii irraa samii ol bahuu. Kadhaalika yaj'alu Allahu rijja, akka gartee namni samii hoggaa bahu warri oksijiinni samiin hin qabdu joo asirraa fudhate. Samiin hoggaa ol baan oksijiina hin qabduu jedhan. Kaannamaa yasaadu fi samaa, namni samii hoggaa ol bahe xiqqishuma deemnaan samii keessa ol kunnaan namni hafuura baafachuu hin danda'u. Namni hafuura baafachuu hin danda'u. Ni ukkaamama. Yaani yakhtaniq waan jaamu takka jechuu. Maaliif? Qilleensi silaa bareedaan as jiru hin jiru. Samii ol bahuu hin danda'u namni, oksijiina fudhatu malee warri bahu jechuu. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akka nama samii bahuu san tahaa je, akka nama samii ol deemee hafuurri gartee qabachuu hin dandeenye, hafuura baafachuu hin dandeenye san tahaa. Islaminaa jibbuu keessatti jallaatee qomti isaa rakkattee wahuma takka hin fedhu. Inni hojii wanni isatti balleessu zinaa dalaguu, wanni inni fedhu farshoo dhuguu, yoo wayyaa jee waan akka gartee farshoo sini dhuga, waa faayidaan harkatu, achi deemee zinaa sini godha, taperee dulaalee itti godha, waa bu'aan isaaf hin jirtu taan dalaga waa hunda. Rahaa namni islaminaan ala nama islaminaa dhugaan qabuun raha jira malee ummanni kaan rahaa hin qabu. Akka nama samii ol ba'u sani jechuudha. Ka'annamaa yas'adu fi samaa. طيب، كذلك كما سنت يجعل الرجس على الذين لا يؤمنون، rijsii warra nama inni irratti godha Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, warra najisummaa fi rijsi waa hundi isaanii irra walga'e Rabbiin hin godhini. وقوله تعالى، Rabbiin ammaas akka jomee dubbii tana laali, namuma islaamaa haa ta'u fedhuu kawanni haa ta'u, Rabbiin akka jomee as laali. ومن أعرض عن ذكري، namni salaata irraa garagale, ka quraana qara'uu irraa garagale, ka zikrii godhuu irraa garagale, namni waan Rabbiitirraa dheeyse jechu bar. ومن أعرض عن ذكري، namni zikrii irraa hoggaa dheeyse, jinniinis namuma san irra baati. Jinniin baanta amma nama jinnii seeneen jaani abalumaarree seeni bari baataa quban qabne, Rabbi irraa fagaatee bar. Yaaboo maali bar boo, halkan hirriban qabu maali boo, yaa akhi hiraarumaatu kanatti wanni na godhe maali boo, yaa akhi nyaadhus nyaanni isinirraa gadi hafuura baafachuu hin danda'u, cinqittiin jira. Rakkoon isaa maaltu fide kana? Maali rakkoon? ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا، qabeenya qabaatus jiruun inni keessa jiraatu jiruu hiraariya, jiruu cinqii keessa jiraata. Kanuma qaama qabeenyaas qabu, ka baankii meeqa qabu, ka maallaqa qabu, ka waa hunda qabu, kana kan jaartiin bareedduun bira jirtu, ka ilmaan qabu, ka makiinaa bareedduu qabu, ka mana bareedaa qabu, jiruu hiraar keessa jiraata. Ani hin jenne, Rabbii jedhe. ونحشره يوم القيامة أعمى، guyyaa qiyaamaa ballaa waa lamaa goone isa kaafna jee. Iyyaan hin arku, ballaadha. Hojjaas hin qabu, ballaadha. Ragaan qabu, haa qabataman qabu, asirra dalagachuu dide. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا، ana addunyaa irratti nama iyya qabuun ture, arra ballaa gootee maa Rabbi maana kaaftaa jee. Chi deebi'ee, yaa Rabbi, arra ballaa gootee maana kaafta? Rabbi irraa nun godhini. Ballaa gootee maa Rabbi yaana kaafta? Rabbiin itti deebisee maal jaan duuba? Akkas turte jaan addunyaa irratti. وكذلك قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا، قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. Gaafa dur quraana sirra qara'an fudhachuu diddee, kanneen nagama iyyaa oolan jechee quraana sanitti dalaguu hin dinneeyi, kitaaba kiyya fudhachuu hin dinnee, Rabbiin tokko gaafa siin jaan tokkoo miti, shariika qaban jenneeti, Rabbiin ilmoo qaban jenne si jette moo hin jenne? Akkanaa bar dubbiin. Gaafa duraan nu irraanfatte, wakadhaalika alyawma nunsaa, nutis har'a si irraanfanne. Yaa akkana mudata jechuun namni Rabbi irraa hoggaa garagale. Si galtee? Tayyib. Albaaxil adda baafadhu atummaan. Baaxiliitu fayakuunu sadru dayiqan, nama baaxil irra jiru, nama muuziquma dhaggeeffatu, nama musalsalaa faa warra maarree wal godhu laaluutu hii warra gartee Rabbi irraa fagaatee baaxila dalaguutu qomtisaa bal'oodha moo nama Rabbi deebi'ee qomti bal'oo atummaan adda baafadhu. Fayakuunu sadru dayiqan harajan, nas'alullah Rabbiin gaa haqa nu garsiisee nama jala deemu Rabbi nu haa godhu, baaxilaas nu garsiisee warra irraa fagaatu Rabbi nu haa godhu. Fahaadhi wucuud, baallamni Rabbiin seene tun dilli kuni min Allahi, wallahu laa yukhlifu al-mi'aad, Rabbiin baallama kana waan diigu, inna Allaha laa yukhlifu al-mi'aad, Rabbiin ani baallaman diigu jee hii Rabbiin baallaman diigu jee, laakiin maa lanaa laa naraa haadhi al-wucuud tatahaqqaqu fi bilaadi al-muslimiin. Baallamni kun har'a biyya Islaamaa keessa maaliif arkamuu dhabe? Biyyi Islaamaa rakkachaa jirti. Suuriyaa yoo laalte, biyya Yaman yoo laalte, Boormaa yoo laalte, biyya hunda yoo laalte, biyya teenyallee biyya Islaamaallee tobaatu Islaamni hedduu keessa jira laalime. Maaliif baallamni kun arkamuu dide? Maaliif tumsi Rabbii arkamuu dhabe? Bilisummaa maa dhabe namni? Akkami Suuriyaan dhumaa jirti ilaali hubadhu. Biyya Yaman keessa, biyya hunda keessatti biyyi Islaamaa hundi rakkachaa jirti. Biyya teenya keessa namni hidhamaa roorrifamaa jira. Rakkoon tun maalirraayi? Baallamni Rabbii maaliif haqa ta'uu dhabe? Maaliif bilisummaan arkamuu dhabde? Falaysa sababu illaa minnaa nahnu almuslimiina khaassatan. Sababni walaysa sabab sababni falaysa sababu illaa minna, Rabbi irraa miti. Dubbiin Rabbi biratti nafne, sababni nu bira jirti yaa nama muslimaa. Akkamitti illaa minnaa nahnu almuslimiin walaysa fil islaam. Rakkoon isliminnaa keessa hin jirtu. Rakkoon tun isliminnaa keessatti miqa jirtu. Isliminnaan rakkoon qabdu. Rabbi biraas rakkoon hin jirtu. Yaa Allah, du'a rakkoon eessa jirti? Eega isliminnaan rakkoon qabaanne, isliminnaa keessa rakkoon hin jiraanne, Rabbi bira rakkoon hin jiraanne, eenyu bira jirti? Muslima, nama muslimaa bira jirti rakkoon. Mii nama muslimaa kana if gaafadhu. Rakkoon nama muslimaa bira jiraatti wanni baallamni haqa ta'uu dideef. Wa'dullah wa inna Allah laa yukhlifu al-mi'aad. Baallama Rabbiin hin diigu. فعندما نتأمل حال كثير من المسلمين، مسلمtoota har'a addunyaa keessatti yoo hubannee ilaalle، تجد الشرك ينتشر، shirkiin isaan keessa bakka hunda akka facaate garta، في بلادهم، biyya isaanii keessatti، بأنواع المختلفة، gosa hedduudhaan adda addaan shirkiin facaatee ka jirtu gartaaya. فهذا هو السبب الهزائم وفي الذل، wanni xiqqeenyaa bilisummaan dhabamtee muslimni xiqqaataa jiruuf, kan gartee aangoon qabne waan beekne irra moosifamaa jiruuf, sababni muslimni kannaaya. وفي معيشة ضنك ضيق، jiruu rakkoo keessa wanni muslimni jiraachaa jiruuf، والفقر، ka miskiinummaan mataatti buutee jirtuuf. فلنغير بأنفسنا، mee فليغير، mee waan kana dhuga shirkii qofa osoo hin taane ammaas waan si ajaa'ibsiisu jiraaya. Muslimni salaatuma salaatu salaata meen eenyu salaata sirri salaatu jira? Mee nama muslimaa kana laala. Muslimarraa warra maan tana hedduu iyyurraa ka shirkiin goone, ka salaatan salaannee jira. Yaa Allah, kayoo zuurii salaate asriin salaannee jira, kayoonii fi jara kaan salaate ishaa'iin salaannee jira. Taa'ee ka dhiiraatis ka dubartiitis musalsala jala deemu. Awwadaa amee xiqqisha musalsala kana bakkaan geenya inni jirti moo hin jirtu? Musalsala kana finna booda appa salaatatti deebina je'anii salaata dabarsan. Kaanis mee dhaappo ganama lafaa ka'eemi alla dalagaan na dabarte hoggaa jiru salaata quban qabu kute. Aboo if deebi'aa if ilaala, niin kijibee boo? Mee hanqamta akka kadhiiraa masjiida salaatu jirta? Mee hanqamta akka dubartiin salaata sirri mana salaatu jirti? Hammamta akka dubartiin hijaaba uffachaa jirti? Hammamta akka ollaan ollatti toloo oolaa jira? Hammamta akka firri firatti toloo oolaa jira? Hammamta akka haadha ilmoon haadha abbaa kaddamaa jirti? Rakkoon teenya as jirti. Shirkiillee qabaachuu baannu nuti rakkoon teenya as jirti. Salaanni keenya buburre, qalbiin teenya wasaka, qalbii keessa wasakummaan nu guute. Tayyib, hoggaa kana. Mee namuu if deebinee haa laallu. Miskiinummaanis idan falnughayyir maa bi'anfusinaa, lubbuu teenyarraa haa jijjiirru, mee waan Rabbi jaalatu haa dalaynu. Ka zinaa gootus mee achuma dhaabii tawbadhu. Aboo yaa ka dhiiraa ka zinaa gootu, yaa dubartii zinaa gootu, bilisummaa ni feetaniimi, mee dhaabii tawbadhu. Aboo ka salaata buburreessitu, mee salaata kee tolfadhu. Hee sii galtee? Aboo atiis kan quraana irraa fagaatte quraana deebi, salaata kee tolfadhu. Kan haqa namaa saamu jirtu haqa namaa galchi. Kan rahima muraa jirtu maxxanfadhu. Kan ollatti hammaachaa jirtu ollaa talatti oole. Wallaahi nuti waan Rabbi nurraa jaalatu osoo muslimnummaan hanqummaan lammii Oromoo keessaa muslimnummaan biyya teenyaa kun osoo itti dalayne, wallaahi bilisummaan mana nuu dhufti. Rabbiin siif tumsa xiqquma kana sababa jennaan. Rabbiin namaa tumsaa bara. Rabbiin deeggarsa nuu godha. Rabbiin wanni kaafira nurra moosisaa jiruuf sababaa dilii teenyaati. Nuutu Rabbirraa fagoo jira. Waa baallama hin guunnu, kijiban dhiifnu, nama hamachuun dhiifnu, nama walitti diruun dhiifnu. Badii meeqa dalagaa jirra. Rahimni rahimaan wal hin dubbisu, ollaan ollaan dubbisu. Boo mee lubbuma teenya haa sirreessinu. Gurra kee sirreessi, arraba kee sirreessi, iyya tee sirreessi, harka kee sirreessi, miila kee sirreessi, waa hunda qaama kee sirreessi. Deemaa irracha dhaqaa, irree keenya akkasiimi. Wallaahi soba dubbiin san dhibbarraa dhibbatti kunoo as beenatti haa dubbatu. Dubbiin rakkoo nuutu Rabbirraa fagaate. Aayataan dila isinirra qaree san ani kitaaba kiyya keessaan finne, Quraana Rabbiiti. Si galtee? Tayyib. Rabbiin subhaana koottaa mee waan Rabbi nurraa jaalatu haa dalaynu, haa if sirreessinu. Nuun rakkoo qabaa muslimni, koottaa nutummaan muslimni mee haa if sirreessinu. Waan Rabbi dalagu haa dalaynu. Rabbi nurraa jaalatu haa dalaynu. Fayughayyir haalunaa Fayughayyir haalunaa fi duniyaa fayughayyir, Rabbiin haala nuti rakkoo gabrummaa irra jiru tana nurraa jijjiira addunyaa keessatti. Wayaj'alu maalanaa ilaa daari ridaa, aakhiratti jannataan nu qananiisa. Wal faqri, miskiinummaan nurraa deemti, Rabbiin nurraa jijjiira. Idan falnughayyir maa bi anfusina, waan lubbuu teenya keessa jiru nuti if haa sirreessinu. Mana manatti namuu namni islaama taate if gaafadhu, bakka daleeydutti atummaan anarraa eegali. Dura mee anaa if gaafadhu. Yeroon hulaa cufadhe maalin dalagaa? Mana keessatti maalin dalaga? Salaata akkamittiin salaata? Akkamittiin Rabbi dhiyaachu jira? Maal akkaan nyaadhu? Maal akkaan uffadhu? Halaali moo haraamii? Maalirra akka jirru? Hammam takka baallama diida? Hammam takka waa sobdaa? Aboo Rabbi yaati haa sirreessinu wayyaa. Falyughayyir kullu minna, nu hundinuu mee bakka jirrutti haa sirreessinu. Maaliif sirreessinu? Maa bi anfusina, lubbuu teenya keessa waan jiru. Aboo ati kawaanyummaa qabduus firraa qulqulleessi. Obboleessa kee ka islaamaa jibbuu firraa dhiisi. Illaa harka waliin kuttanii taa'i. Tokkummaa jabeessaa, wal qooduu firraa dhiisaa. Namuu mee if sirreessaadha yaa. Tayyib, namuu maaliin if sirreessinaa? Haya falyughay ilaa maa yuhibbu Allah wa yarda. Waan Rabbiin jaalatu haa dalaynu. Rabbii waan jaalatu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkini jedhu: ذلك بأن الله لم يكن مغيرا لا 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 لا. Sababni isaa suni Rabbiin wanni gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala بأن الله لم يكن مغيرا. Wallaahi takkaan imaa sii kanne sirraan fudhatu. Waan sii godhe sirraa hin ta'u. Rabbiin maa yughayyiru ما لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الله أكبر. Gocha tokko namaa godhee Rabbiin namarraan fudhatu, hin jijjiiramu Rabbiin hanqa isaan jijjiiramanii. Illaa bilisummaanis nuutu jijjiirame. Mee namni muslimaa biyya keessatti if laala. Aboo nan jibbinaa, feetan na jibbaa, feetan na jaaladha, mee hammam takka obboleessa keenya Rabbiidhaan waa baasu Juwaar, Oromoon isuma qofa ol fuutee bilisummaa akka waan inni nuu fide tokko. Mee Rabbiin nuu fide warri jiru namaan ka xiqqaadha. Boo dhugaa yoo dubbanne, bilisummaan teenya sababaan Rabbi nuu fideen sababaa uma jan Juwaari uma jan. Mee hangam takka achi deebitanii aboo Rabbiin bilisummaa nuu fide, sababa inni haa ta'u malee kanuu kanne isaa jennee yoom achi deebine? Dhugaa haa dubbannu obboleeyyan kiyya. Hammam takka mee gama Rabbiitti achi deebi'u jirra nu hundinuu? If laalaa mee, dubbii tana if sirreessa. Namaan ol fuuneeti Rabbi gad dhiifnee turre. Salaata hangam takkatti jirta? Gama Rabbii dhiyaachaa hangam takka jirta? Boo Rabbii yaati yaa if sirreessinu. Si galtee? Rabbiin du'a akki jenne: الله لا يغير ما بقوم. Ani hin jenne wallaahi, quraanaa jaa. Namuu ni beeytan. إن الله, Rabbiin ol ta'e, لا يغير. Rabbiin hin jijjiiru waan namaa kanne maa biqawmin ummata tokko gocha godhe irraa hin fuudhu hattaa yughayyiruu maa bianfusihim ifumaaf lubbuu isaanii irraa jijjiiramanii karaa Rabbii irraa maqanii oggaa isaan kararraa maqan irraa fuudhamti jechuu uffata beelaatti kaayama. Sii galtee? Hattaa yughayyiru maa bianfus wa idaa araada Allahu biqawmin suu'an ummata tokkoon Rabbiin hamtuu oggaa fedhe falaa maradda lahu wallaahi wanni feete irraa deebisuu hin dandeessu wamaa lahum min duuni min waal Rabbii gaditti wanni namarraa deebisu hin jiru waya sababaan Qureeshiidha gaafa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam uffata beelaa Rabbitti kaayee uffata hundatti kaayeef maali? Qureeshiin Yaman dheeyxee naggadatti. Qureeshiin bakka hunda Shaam dheeyxee naggadatti. Jiruu bareeddu jiraachaa turan. Warra Makkaa jedhanii isaan kabajan. Rabbiin aayata Quraanaatiin maal jee? Wadrib lahum masalan قرية كانت آمنة ها يأتيها رزقها رغدا من كل مكان جنة فكين مكة رهيتي مي فكين ري في جي يا محمد صلى الله عليه وسلم أمة مكة خنا فكين قري أمة رزقين قلقلا غنم إساني رفت kan rahaa jiraatan. Duuba fakafaruu bi'an'umillaah qananii Rabbii firra wallaalanii, ni'imaa Rabbii wallaalanii oggaa isaan Rabbitti kafran uffata beelaa Rabbiin itti kaaye, uffata sodaatti kaaye jechuu. Samiin rooba dhabdee, beelti kaf isaan goote hammas mudata namni oggaa Rabbirraa dheeyse. طيب فإن أعظم ما أمر الله به Wanni guddoon Rabbiin itti ajaje maali yaa muslima kiyya? Wanni Rabbiin guddoon itti ajaje toohiida. Wanni Rabbiin guddoon itti ajaje qabadhaa jee toohiida. Wa a'zamu maa nahaa an wanni guddoon Rabbiin irraa dhoorke shirkiidha. Isa cinaa waa yaammachuu wanni Rabbiin irraa dhoorke. Wamaa arsala Allaahu min rasuulin ergaa tokko nabiyyii fedhe haa ta'u Rabbiin kan ergu hundaahu hin ergine illaa liya'mura bittoohidatti akka ajajuuf malee. Toohida malee wayan shirkii irraa akka dhoorku. Walaqad ba'athnaa fi kulli ummatin rasuulan ummata hunda keessatti anbiyaa erginee turre ani ibudullaah akkana jechaanii turan ummata isaaniitiin aboo Rabbii keessan qofa gabbaraa wajtanibu xaaguuta waan gabbartan kanarraa fagaadhaa. Waan gabbartan kana irraa dheeysaa. Duuba ummata sanirraa faminhum man hada nama Rabbi isaanirraa warra Rabbiin qaceelchee jira hadallahu wa minhum man haqqat alayhi dalaala warra isaanumarraa jallina irratti hafee jallinaan halaakameetu jira haya fasiiruu fil ardi dachii keessa deemaa laalaa jee Rabbiin yoo feetan fanzuruu kayfa kaana aaqibatul mukadhibiin warri Rabbi kijibsiise sun waan isaan mudate laaluu yoo feetan deemaa laalaa jee jechu Rabbiin toohida jechuu nuti rakkoon teenya Toohida irraa fagaatee jira namni har'a. Toohidni irraa waan toohida balleeysaa dalagutti kan jiru namnummaan silaa waa qare irracha dhaqa irree teenyaarra arra ta dubbiin fatwaan ta kophaati jechaan jiranii. Toohidni eessa jira toohidni Rabbiin ambiyoota itti erge sun dhiiroo. Dhiiroo jarri eessa keeyse bakka san. Eegaa bar toohidni nasrii Rabbi irraa eeggatanii bar toohida. Warri toohida qabu nasrii tumsa Rabbi irraa eeggata. Bakka shirkii irraa hin eeggatu. Qul yaa ayyuhal kaafiruun laa a'budu maa ta'buduun. Aayata hin buufne Rabbiin Nabi Muhammadiin akka jedhaniin Qureeshiin akkuma har'a nuun jechaa jiran kana akki jedhaniin aayata kana namuutu ni beeytanii. Rabbii kee nuti si wajji gabbarraa. Hayyee nuti si wajji gabbarra Rabbii kee kanaati. Atis nu wajji gabbari guyyaa tokko nu wajji koottu guyyaa tokko nuti si wajji dhufnaa janiin. Rabbiin ayata buuseetti dubbiin sirrii miti jeen. Waan isin gabbartan hin gabbaruu ani waan isin gabbartan hin gabbaru isinis akka Rabbii kiyya hin gabbarre niin beeka. Jara kana jara baane lakum diinukum waliya diin aakhira lakum diinukum waliya diin jenne aakhiraatti aboo namuu diin fiifumaa qabatu. Rabbiin akki jee Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin jeen. Wallahi Rabbiitu jaabara naami yoo na cinaa waa yaammatte na dhiiftee kophaa na yaamuu dhiiftee na cinaa shirkii goote dalagaan ati dalaydu hundi ni baddi jeen. Shirkiin namni shirkiin kaafira qofa laalti malee muslimni shirkii hin laalu. Shirkii jechuun maal jechuun maanaan isaa? Shirki jechuun osoo akki jee Rabbiin wa idaa rakibuu fil fulki da'awu Allaha mukhlisiina lahu diin hin jenne doonii ggaa yaabbatan ka kaafiraatiis gaaf tokko ani fiifuu doonii irra osoo hin jiruutiin arge. Ijoollee uummata Tigree tokko wayinoo jiran kiristaana turanii. Akkana jedhan, aboo muslimni faatihaa qaraa, aboo rabbitti amanne tokko goone jaanii namuu karaa rabbii deemnee bargaadooni nuun garagalu kaatee ani waan na mudateen himu jira. Akka rabbiin jeesan hojiiniin harka jechuun. Akkasin namuutu waywaadhaa nu waywaadhaa jaanii waywaannee rabbi na jaanu baase. Hoggaa doonii as baanu namuu jaartii kan silaa ijoollummaan islaamaatu dhaluma ajnabiyyaa tana harka qabateetuma fudhatee kute irraanfatan jechuchitti. Waidaa rakibuu fil fulki da'u Allah mukhlisiin hattaa kuffaarilleen rabbi qofa yaammatan. Waan gabbaran san takka hin yaammatan rabbiitu iyyee bara. Yaa rabbi yoo har'a nu baafte kanaan sii godha masjiidaan jaar waan kanaan godha jaan hoggaa achirra jiran. Hoggaa jiroon irraa nagayaan gad bu'an wanni san hundi zeeroo taate. Faminhum muqtasid isaanirraa warra rabbi gabbaru ni jira kaanis achumatti kafra jechuudha. Sini galtee? Toohiinni qabaachuun barbaachisaadha. Dalagaan namaa toohiida yoo hin qabaanne kasaara. Rabbiin akki jee inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa. Rabbiin shirkii na cinaa waa yaammachuu hin araaramuu je. Garuu yoo toobbate osoo lubbuun jiruu Rabbi ni araaramaaf. Yoo akkasit du'e Rabbiin hin araaramu ani hin jenne Rabbiitu jee. Sini galtee? Tayyib. Ambiyoonni hundi wanni ergamaniif toohidaan ergaman. Toohinni sun maali maanaan isii? Illaa liyaabudu Rabbiin akka ijoo. Bal lam yakhluq Allahu thaqalayn. Rabbiin jinnii fi insii waan uumne toohidaaf malee. Wamaa khalaqtu ljinna wal insa illaa liya'buduun. Aayata Quraanaatii bar irraa haquu feetanii wamaa khalaqtu ljinna wallaahi ani jinniis waan uumne ilma namaatiis hin uumne akkana qofa gabbaraniif malee. Suni maali? Qaala ba'du mufassiriin akka jedhe ya'buduuna ay liyuwahhiduun akka rabbi tokkichoomsanii fi wa'aadamu kalima hiya kalimatu tawhiid laa ilaaha illa Allah. Si galee laa ilaaha illa Allah kalimaa tawhiidaati. Ummanni mushrikaa laa ilaaha illallah maanaa waan beekaniif ja'a hoggaa jaaniin jechuu didan. Arra muslimni laa ilaaha illallah jechaatuma deema. Laa ilaaha illallaan tun maali? Sharxii saddeet qabdi jaan. Ka torba jee isini jira Ibnu Baaz faan saddeeti jaan rahimahullah. Sharxiin isii fa inna shahaadata laa tasiihu beekomsa yoo qabaatan malee hin taatu. Laa ilaaha illallah maanaan isii maal jechuu? Haqaan gabbaramaan Rabbii tokkicha malee hin jiru. Ka rakkoo keessaa nama baasu, ka namaa tumsu, ka namaa dirmatu, kan hoggaa waa hunda namaa ta'u katti deebi'an isa jechuu. Si galee ka qalaniif isa. Si galtee abbaaye ka qalaniif isa. Ka nama jeesee nama kaasuu isaa jechuu. Tanaaf beekomsa sii qabaachuu barbaachisa. Al-ilmu beekomsa qabaachuu. Maanaa isii beeku. Yaqiina qabaachuu qalbii keessa shakkiin kan jirre jechuudha. Si galtee shakkiin qalbii keessa si jiraachuu dhabu rabbiin tokko ta'uu ajjeesee nama kaasaa qalbii keessaa hojjete. Wal mahabba laa ilaaha illallah tana jaalachuudha jedhan. Jaalachuu qabda. Isiif jiraachuu isiif du'u jaalachuu qabda. Wal mahabba jaalachuu. Wal qabuulu isii qeebaluu isii qeebaluudha jedhan. Akkasi gaa sharxii isii hanqa torbaa immoo saddeetii deemti oofan jechuu isiin hundinuu yoonii fi isii heerrisii guutame malee hin taatu. Rabbiin subhaana wa ta'ala tanaaf akki ni jee nama laa ilaaha illallah tana qabate malee tiisii alatti namni du'e hin fayyaddu jedhan. Tanaaf Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akki jedhe man kaana aakhiru kalaamihi namni hoggaa lubbuun keessaa bahu deemtu shahaadaa qabatee du'e Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam akkana jedhe namni shahaadaa qabatee namni du'e warra jannataati jedhan. Tayyib tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala shahidallahu ifii ragaa bee Rabbiin. Laa ilaaha illallah haqaan gabbaramaan isa malee akka hin jirre. Wal malaa'ikaanis ragaa bahanii jiran. Wa ulul ilmi qaa'iman bilqis adda baafadhu hoggatana. Wa ulul ilmi warri beekumsa qabu beekumsa san warri itti dalagus haqaan gabbaramaan rabbi malee kan jire ragaa bahanii jiran jechuudha. Tayyib Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam akka jee khayru maa qultu ana wan nabiyyiina min qabli. Caaltuun wan jechaa kaniin an jee anaa fi ambiyoonni warra na dura dabree isiin sun maali jennaan laa ilaaha illa Allah wahdahu laa shariika lah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadiir. Allahu akbar. Laa ilaaha illa Allah haqaan gabbaramaan hin jiru illa Allah rabbii tokkicha malee arkaana lama qabdi jenna. Laahin nafyiidha illa Allahun isbaat. Isa qofa jechuu ka gabbaramu. Si galtee ilmoon qabu waan takka hin qabu. Haaya du'a nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam maal jedhe laa ilaaha illallah kan gabbaramaan isa malee hin jiru wahdahu khobaasaati. Khobaasaati rabbiin subhaanahu wa ta'ala khobaasaa jira. Laa shariika lahu shariika hin qabu. Saahiba hin qabu. Lahul mulk mootummaan dachii samii tasaati. Walahul hamdu faaruun tasaati. Wa huwa alaa kulli shay'in qadiir. Rabbii waa hunda irratti dandayaadha. Aya. Rawaahu Tirmiziyyu an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qultu yaa Rasuulallahi hin jeen as'adu nnaasi bishafaa'atika yawma alqiyaama yaa Rasuulallah man as'adu nnaas eenyu mee kan magantaa tee hirkatee guyyaa qiyaamaa gammadu eenyu jeetiin gaafadhe jeboo magantaa shafaa'aa namni sirraa harkatu eenyu warra halkan si faarsaa buleetuma subii dhiisu moo ii warra gartee akkamii jee gaafate boo rasuuli sallallahu alaihi wasallam akki jee laqad dhanantu yaa abaa hureyra akkana jeetii yaadee jira allaa yas'alanii an haadha alhadiisu ahad namni na gaafatu hin jiru jeetii yaade ii awwalun mink لا يسألني عن هذا الحديث أحد أولى منك أول منك يعني أول منك سدرا نمني رانا إنما هنجرو سمات رانا قافة تاجيتي يادي لما رأيت من حرصك على الحديث سي حديث خنا بولولي حديث خنا هدو برتو خنا رتي وانين أركيف تناف سيفين إبسانا دقيجين أسعد الناس بشفاعة يوم القيامة نمني مغنتاتي يركتي قيا قيامات تنقمدو من قال لا إله إلا الله خالصا من قلبه أو نفسه nama lubbuu isaatiin qulqulleessee hojii isiitiis itti dalagee jee qofa jee afaaniin jechuu qofa osoo hin taane laa ilaaha illallah waa hedduu irraa nama dhoorkiti haraam irraa si fageessi waa hunda irraa si fageessi laa ilaaha illallah jechuun dubbii laaftutti hin seena nama qalbii isaatiin laa ilaaha illallah tana je'e shirti beekee nama santu magantaati yarkataa jee boo rasuulaa jee sallallahu alaihi wasallam rawaahu al-bukhaarii وعن عبادة بن صامت الراوردي رضي الله عنه قال قال رسول صلى الله عليه وسلم رسول ربي أكجي من شهد نمني رقابي الله إله إلا الله حقا قبرما ربي مليه هنجر وحده خباسات لا شريكا قبو وأن محمدا محمد إفاني عبده قبرك ربيت ورسول إرقى ربيت وأن عيسى عيسى عليه السلام عبد الله قبرك ربيت ورسول إرقى ربيت نمني جي خنجتش خن وكلمته ألقاها إلى مريم Jechi gartee tahi jeeni Jibriiliin itti afuufi jee alayhi salaami Maryamitti afuufee ilmoo gartee isa Iisaa akkasit deeyse jechuu namni mirkaneeyse waan kana itti amane wal jannatu jannanni haqa jee katti amane wannaaru haqqun ibiddiniis haqa jee katti amane adkhalahu Allahu aljannata alaa maa kaana minka alaa maa kaana min al'amal waan dalagaa inni qabu wajji jannata rabbii isa darba jebo Allahu akbar seeni jaan jannata qananii fuudhi rahaa godhi nyaadhu dhugi achitti qananiisa rabbiin akkana ragaa yoo baate jechuu Allahu akbar أبو ور جنة كان رب وأقول أخرجه وعن معاذ بن جبل رضي الله عنه أخرجه البخاري وقال كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم حمار harree yaabbadheetiin jee rasuulaa wajjin Allah rasuula kana harree yaabbatee deemu kanaatu if qaqqabaa ture bar isumaatu addunyaa hunda jiraachisaa ture Allahu akbar addunyaa tana daawaa diin kana bal'ise haaya isaa wajji harree irratti yaabbadheetiin deema jee gaaf tokko Mu'aaz kun atadri maa haqqullahi ala al-ibaad hayni Rabbiin gabroottan irraa qabu ni beeytaahii naan jee jee. Wamaa haqqul ibaadi alallah. Hayni Rabbiin gabroottan irraa qabu maali? Hayni gabroottan Rabbi irraa qaban hoo maali? Je'ee na gaafatee jee. Faqultu Allahu wa rasuuluhu a'lam. Rabbumaa fi rasuulaa beekaan je'eenii jee. Qaal ergamaa Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Haqqullaahi alal ibaad. Hayni Rabbiin gabroottan irraa qabu Hi an ya'buduu isa qofa gabbaru walaa yushrikuu bihi shay'an isa cinaa waa yaammachuu dhabu sheekhii shariif jinnii malaayikaa ambiyoota homa fedhellee mukaas haa ta'u wa haqqul ibaadi hayni immoo gabroottan rabbirraa qaban alallaahi rabbii isaaniirraa kan gabroottan qaban allaa yu'adhiba isaan qixaaxuu dhabu man laa yushrik bii shay'a nama isa cinaa waa yaammatin nama toohida dhugaan qabu rabbiin hin qixaaxuu dhabuudhaaya. Faqultu yaa Rasuulallahi afalaa ubashiru naas eega dubbiin akkana taate hayyee ummataan gammachiisa hin je'een ije boo Allahu akbar dubbiin eega kana taate hayyee ummataan gammachiisa akkam jetta jennaan laa jeen. Hin gammachiisin ittiin himini laa tubashshiruhum fayattakiluu yoo akkana jette tanuma qofa irratti hirkatanii ibaadaa dhiisanii jeen. Dalagatanii dhiisanii tana qofa irratti hirkatanii jeen. Akhrajahu fi sahihayni eega rasuulli du'e booda waan kana ibse jaanii. Haaya wa min fadli tawhiid al-aziim tawhiida gartee sadarkaa tawhiidni jabaan qaburraa guddaan qaburraa maa akhbarahu Allahu anhu biqawlihi ta'ala rabbiin akkana jee alladhiina aamanu warri rabbitti amane rabbiitu jaabaran hin jenne Allahu akbar warri rabbitti amane alladhiina aamanu warri rabbitti amane walam yalbisuu iimaanahum bidhulm ka iimaana isaanii wanni takka isaan roorroon feedhe wannummaan takka iimaana isaanii hin tuqin ittiin uwwisin jechuu Iimaana isaanii wanni takka hin tuqne roorroonis shirkiin hin jirtu iimaana isaanii bira haasidummaa waanyummaan hin jirtu yaa Allah badiin hin jirtu iimaana qulqulli aboo iimaana akkasii rabbi nu haa kennu du'a iimaani sun rabbiin akka jeetti iima warri kasii aalam aamanu walam yalbisu iimaanahum bidhulmiin ulaa'ika zulmii if miidhuudhaan rabbii isaa gabroottan miidhuun ka iimaana isaan balleessin ulaa'ika jarri sun lahumul amnu nagee harkatan wahum muhtaduun addunyattis naga erkatan aakirattis naga erkatan asirrattillee warra qaceeloo tahanii je Allahu akbar rabbiin nagaya warra erkatu rabbi nu haa godhu وفي الصحيحين عن ابن مسعود لما نزلت الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم دبين تنوغا رسول الرتبوت شق ذلك على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أمة صحابة دبين تنو جبات جبو وقالوا Dubbiin itti jabaatteeti namuu haasawuu eegale. Qaalu ayna lam yadlim nafsa ka lubbuu isaa miidhin jechuudha jedhan. Faqaala Rasuul sallallahu alaihi wasallam laysa kamaa huwa tadhunnuun. Dubbii waa akka isin yaaddan sanii miti jeen. Hiikaan isii akkasii miti jeen. Innamaa huwa kamaa qaala Luqmaanu liibni. Dubbiin akka Luqmaan gartee mucaa isaatiin je'e san ilma isaatiin yaa bunayya laa tushrik billaah inna shirka la dhulmun cadiim. Akkana je'een boo Luqmaan sun nama lammii Itoophiyaati. Allahu akbar. Luqmaan kun akki je'een hayyu rabbiin qaceelcheeti hikmaa kanneefi. Duwwa mucaa isaatiin akka je'e yaa bunayya yaa ilma kiyya laa tushrik billaah rabbi cinaa waa hin yaammatin. Inna shirka shirkiin rabbi cinaa waa yaammachuun kun zulmii guddoodha jedhan shirkii jechuun. Wamimmaa sabaqa yattadi'u kanuu fadli toohidaa irraa kaddanuu bahu ka ifanuu bahu wa taqdiimu alaa kulli amalin Dalagaa hunda dura toohidaa dabraa jan. Dalagaa hunda dura toohidaa dabraa jan. Falaa yuslihu amalu maa shirk. Shirkii sii godhu jiru dalagaan teen taatu jan sirraan qeebalamtu. Maaliif shirkii hojii dalagaan hin taatu? Rabbiin inna Allaha laa yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru maa duuna dhaalika liman yashaa wa man yushrik billaahi faqad iftaraa isman aziimaa je Rabbiin. Inna Allaha Rabbiin ol ta'e hin araaramu. Nama isa cinaa waa yaammatu shirkii hin araaramu je. Laa yaghfiru dhiifama hin godhuuf. Allahu akbar. An yushraka bih wa yaghfiru maa duuna dhaalika waan san malee jira Rabbi dhiifama ni godhaaf irra namaa dabraa je. Du'a tanaaf namni Rabbi cinaa shirkii godhe du'a kijiba guddaadhaan dhufee jaan. Tanaaf namni shirkii irratti du'e Rabbiin hin araaramuuf jaan. وقال النبي صلى الله عليه وسلم ارجما ربي أكجي من مات نمني وهو يدعو من دون الله ندا ربي أجت وان برا إسا يا أمة نمني دوي دخل النار يبد سينا رسول صلى الله عليه وسلم حديث بخاري مسلم عن جابر رضي الله عنه الرسول صلى الله عليه وسلم قال من لقي الله نمني ربي والقنم والأرك قيامتي لا يشرك به شيئا إسا ربي جناه ما يامة دخل الجنة سيناجا ومن لقيه نمني ربي والأرك يشرك به شيئا إسا ربي جناه ويامة شركي إبد دخل النار إبد سيناجا ولعظم أمر الشرك تنجبدو تورا فقد خافه الأنبياء صداچا ترى لبو سانيرة قال تعالى وإذ قال إبراهيم إبراهيم كجي ربي جعل يا ربي خي عليه السلام يا ربي خي دعائي خدتي اجعل هذا البلد آمنا بيا مكة تنا بيا نجيا قولي وجنبني يا ربي نفقيسي وبني المان كياس نفقيسي أن نعبد الأصنام تابو تكبروا را نفقيسي جي كذا شاتورا كان صدا شاتورا لبو سانيرت وفي مسند الإمام أحمد كيستي ها عن محمد بن لبيد أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال أكنجي إن أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر Wanni guddoon isinirra sodaadhu shirkii xixiqqoodha je. Nama garsiifachuu, haa na beekanii jechuu, salaata hoggaa salaatus nama garsiifachaa salaatuu, hoggaa soommanus nama garsiifa, waa hunda keessattuu nama agarsiifachuun shirkii xiqqoodha tun. Haa namni naa arkuu jechuu. Sii galtee tuni shirkii xiqqoodha. Shirkii xiqqoo janiin. Tanaan isinirraa sodaadha je. Namni silaa mu'minaa ka toohida qabuus shirkii xiqqoo tana daawaa yoo godhes namni haana aboo. Maashaa Allah, numa da'awaan isaa ajaa'iba maarre ja'anii haana faarsanii je'ee hoggaa namni suuraa isaa olii gadiin bakka hunda fifiigus, yaa Allah, beekame je'ee kanaas tana Rasuulli wanni sodaate jechuu ta ummata isaa irra sodaate. Shirkiin xiqqoon riyaa hana harkan. Yaquulu Allahu azza wa jalla, Rabbiin lahum guyyaa qiyaamaa kija'uun warra gartee dalagaa hoggaa dalagu kana Rabbi shirkii cinaa godhate, shirkii xiqqoo san akkana ja'an Rabbiin guyyaa qiyaamaa. Idaa jaza naasu bi'amaalihim, oggaa ummataaf dalagaa isaan dalagataniin galata dalagaa isaaniitiin isaaniif galchee, oggaa galche warra gartee, idhabuu ila alladhiina kuntum tara'awna fi dunyaa, taraa'awna fi dunyaa, warra gartee duniyaa irratti dalagaa agarsiifachaa, salaata agarsiifachaa salaataa turtan, ha quraana gartee sagalee nuu bareeddi jedhanii agarsiifachaa dalagachaa turtan, deemaa dalagaa teessan warra sanirraa fudhadhaa jedhanii jedhan Rabbiin. Dalagaa teessan boodeemaa isaanirraa fudhadhaadha akkana ja'an jan. Fanzuruu hal tajiduuna indahum jazaa, galata isinii ni kafalan moo hin kafalanii deemaa jara gaafadhaa ja'ani je Rabbiin. Warra namaa jecha dalagu, warra faaruu namaa barbaadu, warra fuula namaatii deemu, Rabbiin warra kana nun godhini akkana Rabbiin isaaniin ja'a. وهذا يدل على أن الناصح لهذه الأمة، ummata kanaaf kana siyaa dhugaan dhaame Rasuulli sallallahu alaihi wasallam dhugaa shirkii xiqqoo tanarraa hedduu ummata isaatirraa sodaatee jan. Isiin tun wal dhabdi akka Rasuulli himetti. وأغلق على كل الأبواب التي يلح منها شيطان، hulaa shayxaanni irraa sittiin seenu hunda firraa cufu qabda. Akka gartee ليقع موحد في الشرك، akka gartee Rasuulli namni tokko shirkii keessa hin buune hulaa isaa firraa cufuu tanaaf jee. Tanaaf ilmi وجب على المسلم irratti waajiba ta'ee jira تعلم ilmii barachuun, haqa barachuun, qur'aana barachuun, sunnaa Nabi Muhammad barachuun, duwwa irraa fagaachuun, shirkii guddoo fi xiqqoo irraayis fagaachuun, المخرج من الإسلام waan isliminnaa irraa nama baasuu jira san irraayis fagaachuu qaba. وغير المخرج ta isliminnaa irraa nama hin baafne, ta gartee diliin isii akhiratti xiqqoo guddoo jabduudha san irraayis fagaachuu qaba jan. طيب، وهذا نقل من كلام إمام مبارك الراكد يبين أنواع من الشرك رانوف أديسي، قال نوف إبسي، قال رحمه الله تعالى كجي ورب رحمته في وأنواع العبادة التي أمر الله بها، dalagaan gartee Rabbiin itti ajaje sun، مثل الإسلام ka islaminaatii fi iimaanaatii fi والإحسانaatii fi ومنه الدعاء yeroo du'aa'iitis Rabbuma qofa kadhachuu، والخوف sodaa fi رجاء kajeeluunis، والتوكل Rabbi irratti hirkachuufis, raqbaa qabaachuu fi rahbaas jechuu, khushuu'aas, khashiyaas, waan kana hunda isti'aanaa fi deebi'uu fi irratti maganfachuu fi dirmachuu barbaaduu fi والذبح qalmaataa fi nadrii qodhaa godhuu fi وغير ذلك, wanni kun hundinuu ibaadaa Rabbiin itti ajajee isaan maleen taatu jechuu takkalleenu. والدليل قوله تعالى وأن المساجد لله، masjiininis ka Rabbiiti، فلا تدعوا مع الله أحدا، Rabbii hojii Rabbii biraa kan yaammanne dhoorke Rabbiin. فمن صرف منها شيئا، waan amma reefu dubbanne san nama biraatiif namni kanne mushrika, kaafira jaama, mushrikaasi kaafiraasi jan. والدليل قوله تعالى ومن يدعو مع الله إلها آخر، namni Rabbii hojii Rabbii biraa yaammate hii لا برهان له به kan gartee ragaa ittiin qabne، فإنما حسابه galanni isaa nama sanii Rabbii isaa biratti hee achii galata harkata، إنه لا يفلح الكافرون kaafirrin milkaa'udha. طيب، والدليل قوله تعالى قال ربكم ادعوني، أنما قف خردها جي. du'aayinis Rabbi malee nama biraa kadhachuun taatu. أستجب لكم nama qofa kadhadhaa jee. Qabrii dheeyxee waliyyii abalu jaanii kadhachuun dhoorkaadha. Rabbi malee waan biraa kadhachuun hin taatu. Isa dheeyxee yaa Rabbi barakaa waliyyii kanaatiin na qeebali jechuun hin taatu. طيب، Rabbiin anuma kadhadhaa jee. Warri immoo na kadhachuu dhiisee narraa boonu du'aayii Rabbii irra du'a isa kadhachuu irraa jahannam seenanii jee. والدليل خوف sodaa jechuun Rabbi malee ka biraa sodaachuun isin taatu. فلا تخافوهم وخافوني anuma qofa sodaadhaa, isaan hin sodaatina yoo إن كنتم مؤمنين yoo taatanii je Rabbiin. دليل الرجاء kajeelloo ta'enne san kajeeluun قوله فمن كان يرجو لقاء ربه، namni Rabbiin hoggaan du'e wal agarra jee fuulduree Rabbii kajeelee, waan Rabbiin dalagi jeen dalagee, waan Rabbiin irraa dhoorke irraa dhoorkame، فليعمل عملا صالحا dalaga namni Rabbii wal agarraa simaa baluu malee na dubbisa kajee، فليعمل عملا صالحا dalagaa gaarii haa dalagatuu jan. ولا يشرك بعبادة ربه أحدا ibaadaa Rabbii biratti, Rabbii hoggaa gabbaru san biratti waan biraan dabalinii, Rabbuma qofaa gabbaruu jan. والدليل التوكل irkachuun isin taatu namarratti Rabbi malee. وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين yoo mu'mina taatan anuma qofa irratti irkadhaa je Rabbiin. وقوله ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Nama narratti hirkate ani isaaf gahaadha je Rabbiin. Waddaliilu raghbati warrahabati walkhushuu'i ka wali qabate innahum kaanuu yusaari'uun. Ni jarjaraa turan ummanni ambiyootaa, warri gartee Zakariyaa fi warri isaa wajji jiru hundinuu khayrii keessatti wal dorgomaa turan. Wayadu'uunana, Rabbi kadhachaa turan. Isaanii kajeelaa, isaanii Rabbi sodaatu, isaanii gartee ha waan milkii gartee Rabbi irraa eeggatu, waa hundaan Rabbi kadhachaa turan jechuun. والدليل خشية قوله تعالى صدى جتشون فلا تخشوهم واخشوني، أنا ملي نما بران صداتنا جتشو. والدليل الاستعانة غرغار صفتشون قل أعوذ برب الناس، ربي قفان غرغار صفتا نما براتين انتاد. والدليل درمتشون استغاثة، درمتشو بربادون إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم. خدرمتشون را بربادا ربي قفا وقا درمتشو ربي را بربادا ربي سنيف كيبلا. والدليل الذبح قلم قلمون قلمانينيس Rabbii alatti qaluu hin ta'u, Rabbiif malee. Laa shariika lah, kan gartee shariika hin qabne. Wabidhaalika umirtu waan awwalul muslimiin. Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiin jee akka gartee dubbatettiin Nabi Ibraahim jechuun sallallahu alaihi wasallam alaa lisaan arraba isaati irratti jechuun. ومن السنة لعن الله من ذبح لغير الله، نما ربي أجت نوام براتي في قال أبار سرت هاجرات جتشو تجرى حديث غيزت. والدليل النذر، قرآن أمو قل تعالى يوفون بالنذر، قرآن ربي قفاف قول وري ربي تيامني. ويخافون يوما كان شر مستطيرا، قيا قياما قيا غرتي شر نمنو غرتي خيري دلغتي خيري ركتي خانس همتو خان دلغتي سركتي نمني غرتي شرين قيا سني فچاتي ibiddaas kaan seenu guyyaa san sodaataniiti qodhaa Rabbi qofaaf godhan jechuu. Yoo sheekh abalu waan kana naa kannite kanaan ta'an hin taatu. طيب qodhaan akkasi. اعلم أن الله أمر بإخلاص العباد، دلقا إسا قفاف قل أججي. قال تعالى قل إني أمرت أن أعبد الله، أكنجي يا محمد صلى الله عليه وسلم، أني ربي قفا قبرتين أججمي، مخلصا له، إسا قفاف قل دين عبادة وهند جت. وأمرت نين جميع لأن أكون من أول المسلمين، مسلما رادرته وراف جتو. يوم قال ربي دي عذاب على لسان صداد جيني. قل إني عابد مخلصا له الدين، أبو أن الدين رب مقفا قل ليسيتين اسم قفا جبرا نمن غرسي فدو عبادان تي يوندي تربي تيجو. فاعبدوا ما شئتم من دون، وان فيتن جبرا جي ربي أجتيجو. إن الخاسرين ور هونغ ور غرتي لبو ساني هونغيسي وماتي ساني هونغيسي گويا قياماتي غونغا هونغون دري باتي ساني اي ور شركي جل ديمه واهند جل ديمه جچو. تناف obboleessi kiyya، obboleettii tiyya، وهنا يتبين أن الضعف لافني هواني الذي أصاب مسلم خان بجبجين الرا سودان مسلمة بوتي سببان مسلمني كان صداتو ته لوينته أكنت أركمف إهمالهم لأمر التوحيد، توحيد الراوان إسام بقاتنيف، توحيد خنا قبچو وان ديدنيف، اتدلق وان ديدنيف، ووقوع الشركين كيس بوانيف، والضعف إنكار شركين مدل قدوس شركي سنديس يجوني ديدني. بل قد يحصل الأمر إلى محاربة من ينكر الشرك، بر دغا دبين يحصل الأمر إلى محاربة من ينكر الشرك، نما بكا غرتي الرچان دكنا شركين دكنا نما جو لولوني حمس تك مسلمني جرا الرانتنا. مسلمني الرا hammas takka jira، hamma gartee nama shirkii godhu bakka irrachaan dhaqinaa nama jiru qalu mataa irraa muruu fedhan. Kun Oromoo miti jechaan jirtanii, kun okkas takka dubbiin geesse jan. Dubbiin wanni muslimni kanatti humna dhabeef, Allahu akbar, dubbiin akkana jirti. Shirkii nama godhu nama boo shirkiin godhinaa jiru, aboo dhiisi, Rabbii isaan gaafata, maaltu si naqe? Allah, hammanaan dubbiin nama gayaa jirti yaa. في بعض البلاد بيوتا غري خيست خيسا، فالواجب مسلم الرت والنجر على الأمر بالمعروف حمتورا نما، الأمر بالمعروف تلت نما ججو درقم مسلم الرجل الذي عادمه إفراد الله سبحانه تك إبا ربي قفا كجبرا نما في إبسون درقم مسلم الرت بالعبادة، والنهي عن المنكر رانا مروركن الذي أخبثه اتفقتا منكرا شركي رانا مدوركو، حتى يفوز برداء الله، حم جالل ربي تنك جمدنيف، وينجو من عذاب ربي راكنا جيباني في، ويعزهم الله في الدنيا، ربنا كيساني تمسو الدنيا رتي أكا غرتي صدركا إساني قر، ويذل أعداء التوحيد، تلاتة ور غرتي تلاتة ور توحيدا، عدوي توحيدا أكا ربين ساتلي تكيسف والجهاد توحيد والجهاد. طيب، إنما يشرع النشر التوحيد، توحيد فجاسون. Diin al-anbiyaati, diin anbiyootaati. Warafuu kalimati laa ilaaha illallah, kalimaa laa ilaaha illallah tana bakka hundatti ol fuudhanii facaasu. Wa'lam anna diin Allaahi mansuur, diin Rabbii Rabbiin ni tumsaa fi beeki. Walaysa mutawaqqifun alaa fi'atin min annaas, murna tokko irratti, ummata tokko irratti hin hafu. Tansuru, namni tokko qofa kan tumsuufii miti. Ulaa'ika alladhiina aataynaahumul kitaab wal hukma wan nubuwwa fa in yakfur bihaa haa'ulaa'i faqad wakkalnaa bihaa qawman laysuu bihaa bikaafiriin. Yoo tokko har'a toohidaa tumsuu didee, yoo tokko har'a qabrii gabbaraa je'e, murni tokko kara kana yaamu ture, murna biraatii jira warra waan kanatti amanee, tokkichummaa Rabbiitti amanee, diin Rabbiitiif warra nassaruutu jira jechuudha. Ulaa'ika alladhiina aataynaahum alkitaaba, Rabbiin dubbatee warra gartee duraarraa kitaaba Rabbiin kanneefi, hakmii kanneefi, nambiyummaa kanneefi. Duuba ka isaanitti ka kafrees ni jira waan kanatti. Duuba kuni yoo kafranii geggeessu baataniis ka biraattu geggeessa jechuudha. Yaa ayyuha alladhiina aamanuu, yaa warra Rabbitti amantanii iimaanaan faayamtan, mee Rabbiitu jaa mee kam jedhiiru? Man yartadda minkum an diini, namni diin keessanirraa garagalees, kan aqiidaa isaa dhiisee irraa dheeysees, kan gartee diin irraa garagalees, fasawfa yaati Allaahu biqawmin, hin yaaddawinaa. Kanaaf namni diin dhiisee yoo irraa dheeysees tokko, Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, fasawfa yaati Allaahu biqawmin, Rabbiin ummata kana kuchiisee ka biraa fiduu ta'a. Yuhibbuhum, ka jaalatu, ummata jaalatu. Wa yuhibbuunahu, isaanis ka ummata jaalatan, isaanis Rabbi jaalatan, Rabbiinis isaan jaalata. Yoo gartee ummanni har'a toohida qabachuu didee Rabbi jala butamuu dide, kana kuchiiseeti ummata biraa ka Rabbiinis jaalatu, ka isaanis Rabbi jaalatan kana fidaaya. Adillatin alal mu'miniin, warra mu'minaaf rifatu, warra mu'minaa rahmata godhu, ka mu'minan arrabsine, ka mu'minan tuffanne, ka mu'mina tola oolu. Aizzatin alal kaafiriin, warra kaafira irratti irree qabu, warra kaafira irratti jajjabaadha. Yujaahiduuna fi sabiilillaah, warra karaa Rabbii keessa jihaada godhu. Walaa yakhaafuuna, warra hin sodaanne, lawmata laa'imin, sigaal warra waa sigaalu. Diin Rabbii himuu keessattis takka hin sodaatan, Rabbii jecha himan jechuu. Dhaalika, kuni, fadlullaahi, kannaa Rabbiiti. Yu'tiihi man yashaa, nama fedheef Rabbiin waan kana kanna. Wallaahu, Rabbii, waasi'un aliim, kannaan isaa bal'oodha jechuudha. Waman yansur diinah, namni diin Rabbiitiif tumse, fa'innamaa yanfa'a nafsah, lubbuma isaatiif tumsa, if fayyada. Wallaahu ghaniyyun anil aalamiin, aalama hundarraa Rabbiin dureeysa. Aalama hundarraa Rabbiin dureeysa. Fayaa mujaahidu fi sabiilillah, ati kan jihaada gootu karaa Rabbii keessattis, in kunta turiidu nasra Allaahi, Rabbii tumsuu yoo feete, fa'alam, beeki, anna nasra Allaahi ma'a toohiidi bi ikhlaas, tumsi Rabbii ka dhufu toohiinni qabaattee, ikhlaasa qabaattee dhufa, Rabbiif jecha waan daleeydu dalaguudhaan, al-ibaadatu lahu, Rabbi qofaa gabbaruudhaan, wattajannubu, shirkii irraa fagaachuun, wawasaa'ila, sababa wasaa'ila shirkiin nama geessu hundarraa'u, wasaddu jamii'a abwaabi shirki, ulaa shirkii hunda cufuudhaan, kamaa fa'ala nabiyyul kariim, ka nabiyyiin dalageti sallallahu alaihi wasallam. Fa'an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal, qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, akkana je: laa taj'aluu buyuutakum qubuuran, mana keessan qabriin godhina. Walaa taj'aluu qabrii qabrii tiyyaas ciidan, bakka gartee iidatti godhanii itti gabbaran hin godhina. Wasalluu alayya, nagaya rahmatan irra buusa. Fa inna salaatakum tablughunii haythu kuntum, nagayani salaanni gartee isin irra buuftan bakka isin bakka feetan jiraattaniis natti dhuftii je. Rawaahu Daawud ibsinaadiin sahiih, Abu Daawud. ورواة الثقات. وفي رواية عن علي بن حسين الرا أنه رأى رجلا قربات كونيرك يجيء إلى فرجة كانت عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم، قاوة بك قبري رسول الله سنبر صلى الله عليه وسلم، فيدخل فيها فيدعو، فنهى أبتيتي، فيدخل فيها فيدعو، achi dhaabbatee kadhata. فنهاه، isa dhoorkeeti, as teessee qabrii bira teesseen kadhatinii deem jeen. Boo dubbiin akkanaatu laal mee laal warra irracha dhaqi jedhu. Qabrii bira isaa taa'ee, qabrii rasuulaa tana bira qaawa tokko laallateeti achi taa'ee Rabbii isaa kadhachuu jira. Bar rasuula kadhachuutti hin jiru, Rabbii isaa kadhachuu jira. Deemii jee dhoorkee jee. Boo deemi jeen. Boo bakki tun sirriidhaa miti, bakki ati jirtu tun. فقال: ألا أحدثكم، mee boo siifiin himaana dhagaye jeen، حديثا سمعته عن أبي، hadiisaan abbaa kiyyarraa dhage، عن جدي، abbaan kiyyaas akaakoo isaatirraa kan dhage. Haaya, الرسول صلى الله عليه وسلم، كما ربي ترى، قال كجي: لا تتخذوا قبري عيدا، قبري تي غرتي بوتا عيد بكت جبرمتو هنغورتنا. ها، qabrii tiyyatti achi dheeytanii bakka shirkiidhaan godhatinaa. Ciide jechuun gaa ciide qabrii achi dhaqanii akka gartee ziyaaru tana qofa osoo hin taane gabbaruudhaaf dhaquu jechuudha. Walaa buyuutukum achi dhaabbatanii Rabbi kadhachuu jechuu ol deebi'anii. Amma tanaaf Madiinaa hoggaa dhaytu, bakka qabrii hoggaa geesse, salaamadhuu kuti siin jaan. Achi dhaabbattee Rabbi kadhachuu sitti hin dhiisan. Si galtee? Akkana jechuu. Walaa buyuutukum qubuuran, walaa buyuutukum, mana keessanis qabriin godhina. Wasalluu alayya, salaat nagaya rahmatan rabbuusaa, fa inna tasliimakum yublughunii ayna kuntum. Hoggaa nagaya rahmata narra buuftan, bakka feetan jiraattan natti geeysii jeen. Wadda'wa, toohida nama yaamuun waan ambiyoonni dur itti ergamanii. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, ambiyoota hunda si duraas waan ergine jeen Rabbiin nuti, illaa nuuhii ilayh, beeksisa itti goonu malee, annahu laa ilaaha illaa ana fa'buduun, haqaan gabbaramaan ana malee hin jiru, anuma qofa gabbaraadha jedhu malee Rabbiin nama tokko ergine. وقال تعالى، ربنا قبل قجي: ولقد بعثنا في كل أمة رسولا، أمة هند خيسة رسول إرجني، أن اعبدوا الله، أنما قف جبرا جنين، واجتنبوا الطاغوت، تابوت الرا الرجرا فقاد جنين. فمنهم من هدى الله، إسان الرا ور ربك قجلچه تابوت الرا فقات نجرا، ومنهم من حقت عليه الضلالة، والرجال النسان الرتك قلته بكما جبرا سن الرت والرافة تجرى جتو فسير. طيب، تناف akkuma reefu dabarsine، ومن دعا إلى التوحيد، toohidatti namni nama yaame, shirkii irraa namni nama dhoorke, wa ahlu, warra isaatii fi fira isaa hundaa'u, karaan inni deemu karaa ambiyootaati. Garuu wanni beekuu qabu, nama si jibbuu jira, nama si jaalatuu jira, kasi tuffatuu jira. Kana beeki. Wanni kun toohidatti nama yaamu namni hin fedhu. Tanaaf nama jaalachiisuu irran kaayatiin, Rabbuma qofa jaalachiisa. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه je Rabbiin. Mushrikni toohidatti قولوا لا إله إلا الله تفلحون jee hoggaanii fi rasuulitti yaamu ture, dubbiin san itti guddatteetti jabaatteeti, Rabbi tokko qofa gabbara, akkamiin nuun jette jaanii wanni sun itti hammaachaa turte jechuu. Arrallee warruma akkasii jira. كبر jechuun maali? Irra jabaate. شق عليهم jechuu bar. وأنكروا, toohida inkaaranii fudhachuu didan. Akkuma arraan tana irrachan dhaqina hoggaa jette si arrabsan kana, communityinis waa hundaanuu jechuu. Akkanuma turan duraanus. Toohidatti hoggaa nama yaaman hin fudhatu manni. فإذا وجدنا فعليه بالصبر. Tanaaf namni toohida nama yaamu obsa Rabbi isaaf haa kennu, obsu qaba. لتكون الجنة مصيره، jannanni kama isaa taatuuf obsee. فإن الدنيا قصيرة، duniyaan hanqa xiqqaadha, hanqirra jiraatanii irratti waaranii. وقال تعالى: ولقد كذبت رسل من قبلك. Yaa Muhammad kiyya jeen، صلى الله عليه وسلم، si dura warriin erge hundi kijibsiisanii jiranii jeen. Warritti amane haannuma kijibsiisanii jeen. Duuba فصبروا, kanuma ummanni kijibsiise obsaa turanii. على ما كذبوا, wahuma kijibsiifaman san irratti obsanii, وأوذوا, roorrifamanii, itti roorrisanii, kaanis qalanii, kaanis ajjeesanii, kaanis tumanii, kaanis rakkoo meeqa godhanii jen. حتى أتاهم نصرنا, hamma tumsa keenya Rabbiin fidee fi wala tumsa keenya finnee fi nuti warra ergine sanii tumsinutti rakkachaa turanii jeen. ولا مبدل لكلمات الله, jechi kiyyan jijjiiramuu jeen. An kanuma warra duraatii tumse sani obsi, kuma warri duraa obse sanitti warri daa'awaa godhus warri gartee obsu qabaa. ولقد جاءك من نبأ المرسلين jee Nabi Muhammad صلى الله عليه وسلم. Akkuma gartee Nuuhis ummanni Nuuh amata 950 keessa taa'e kijibsiisanii, ummanni Aadiis, Samuudiis, ummata eenyuti gaa, Shucaybiis, ummanni Muusaatiis, ummanni Ciisaatiis, maaliin sii maga, ummanni hundinuu kijibsiifamanii turan jechuudha. Tanaaf فإن علم التوحيد, baandiraan toohidaa, وعمل به, itti dalaguun, dirree baatee mul'achuun, والدعاء إليه, gama toohidaa nama yaamuun, والصبر على الأذى, roorroo isaanirraa si dhufturratti obsuun dirqama. في ذلك تناف فليبشر, gammadi ati namni toohida nama yaamtu, بنصر الله, tumsi Rabbii sii dhufaa beekadhu. Tamkiin haala hunda Rabbii sii mijjeessa. كتب الله, Rabbiin barreessee dabarsee jira, لأغلبن, ni injifadhaa je, أنا ورسلي, anaa fi warri nan ergees injifannoo nu teenya jebo. إن الله قوي عزيز, Rabbiin ogeeysa jabaadha, injifataadha jechuudha. وليعلم المسلم, muslimni haa beeku warraan tana, عن أي قتال غير مبني على التوحيد, lolli gartee toohida hin qabne hundinuu فلا يدوم, hin dawaamuu beek wanni toohida hin qabne. ولن يؤثر على مجريات الأمور, bu'aan inni fidu takkallee wanni toohida hin qabne fuuldura namaa hin deemtu jaan, bu'aan qabdu. Tanaaf muslimni rakkachaa jira. Yeruma silaa lolanii rakkoon itti dhufaa jirta. Waan gartee بأي مكان, bakkuma fedhanitti muslimni yoo shirkii irraa qulqullaawe, yoo gartee. Yoonii fi shirkii irraa qulqullaawanii toohida sirrii qabatan malee hin milkaawaniya. إذا كان التوحيد توحيد أساس الولاءة للموحدين، warra gartee asaasa aangoo warra tokkichummaa Rabbii qabuu yoo waan tahee jiruuf, bakka hundatti mushrikaa fi shirkii irraa qulqullaa'uun barbaachisa jechuu waan kanarraa. فلن يستطيع إيذاء الأمة وإن كثرت، osoo heddummaatanii illee muslimatti miidhuu roorrisuu hin danda'anii yoo muslimni Rabbi qabatee, toohida qabatee gara Rabbii deebi'e. لا يتخذ المؤمنون الكافرون أولياء. Rabbiin akkana jedha: لا يتخذ المؤمن kan godhanne, Rabbiitu jaabar, kaafira jaalallee kan godhanne, aantii firasaa kan godhanne, من دون المؤمنين, mu'mina dhiisee, mu'mina asitti jechuu. ومن يفعل ذلك, namni mu'mina jibbee kaafira aanaa godhatu kuni, warri kaafira aanaa godhatu, ذلك, warri waan kana dalagu, فليس من الله في شيء, Rabbiin ummata kana dantaa ittiin qabu. Yoo fedhan haa qaceelanii, yoo fedhan haa didanii. إلا أن تتقوا منهم تقاة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير, je Rabbiin سبحانه وتعالى. Warra gartee akka arraan tana agarru, warra toohidaa jibbanii warra shirkiif itti dhiyeessu kana jechuudha. Tanaaf Rabbiin aayata biraa keessatti kiyya: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين jeeti. Jaalallee, يا أيها الذين آمنوا, yaa warra natti amantan kan shari'aa Rabbiitti dalaydan, لا تتخذوا, kaafira jaalalleen godhatina mu'mintootaan alatti. أتريدون, ni feetanii je, أن تجعلوا لله, Rabbiif godhuudha feetanii, عليكم سلطانا, dirree gartee sulxaana aangoo mubiifa baate godhu feetanii, Rabbirraa fagaattanii akka Rabbiin isaan isinirra moosisu feetan moo maal feetan jechu. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود, yahuudaan godhatina, warra eega amantanii nasaaraas hin godhatina, أولياء, jaalalleen godhatinaa je. Anaa miti, Rabbii jechu jira. Jaalallee firaantiin godhatinaadhaa je. واتقوا الله, Rabbii keeysan sodaa haaya. أولياء، لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء، بعضهم أولياء بعض. Jarri garii fira gariiti, jaalallee gariiti. Kiristaanaa fi Yahudaanis ifiif ka wal jaalallee waliiti. Isin jaalalleen godhatina. Namni gartee isin irraa isaan jaalallee godhate, والله Rabbiin الله لا يهدي القوم الظالمين, Rabbiin ummata zaalima kana hin qaceelchu. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم, aboo warra diin keeysan kana هزوا, qishnaa godhatu kana, ولعبا, baatila godhatee diin keeysanii koflu kana, warra diin gartee من الذين أوتوا الكتاب, warra kitaaba isin dura fudhate kana, jaboo jaalallee akkamii godhattaniiya? من قبلكم الكفار, kaafirtoota awliyaa godhattanii. Aboo Rabbi sodaattanii, إن كنتم مؤمنين, yoo taatanii yaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Tanaaf يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء, abbaa keeysan awliyaa ilmoot, لا تتخذوا آباءكم, abbootii teeysanii fi obboleeyyan keeysanii fi waa hundaa'u kufrii, yoo isaan iimaanarra kufrii jaalatan jaalalleen godhatinaadha je. Namni isinirraa jaalallee godhatee gartee waan hin anjeetana dide suni warra فأولئك هم الظالمون je Rabbiin سبحانه وتعالى. Tanaaf Rabbiin ammaas akka jedhu: والمؤمنون, mu'minni dhiiraatii fi mu'minni dubartiitiis, بعضهم, gariin isaanii, أولياء بعض, isinis gariin keessan jaalallee gariiti. Garii jaalallee wal godhadha. Muuminni tokkummaa jabeeysa, wal jaaladha, nasiyaa wal yaada, toltuu wal yaada ja Rabbiin سبحانه وتعالى. أولياء بعض, jaalallee gariiti. يأمرون بالمعروف, toltuu wal ajajanii, وينهون عن المنكر, hamtuurraa wal dhoorkanii, ويقيمون الصلاة, salaata sirri salaatan yeroo sirratti, ويؤتوا الزكاة, zakaas ni baafatanii, ويطيعون الله, qaalii Rabbii ni godhanii, ورسوله, ta rasuulaa godhanii. أولئك, warri muumintoonni kasiisan dhiiraa fi dubartiidhaas, warri gartee walin jibbinee wal jaalatu san, سيرحمهم الله, Rabbiin rahmata isaanii godha. إن الله, Rabbiin, عزيز, injifataadha, حكيم, ogeeysa jechuu, waan fedhe dalagaa. Tanaaf Rabbiin ammaas akki je: لا تجد قوما, hin agartu warra Rabbitti amane, يؤمنون بالله, Rabbii olteetti isaanii amane, واليوم الآخر, guyyaa akhiraatti isaanii amane, يوادون, isaanii jaalatun agartu, من حاد الله ورسوله, nama Rabbii fi rasuula xilaata godhate, ولو كانوا آباءهم, abbootii isaanii osoo ta'anii, أبناء, ilmaan isaanii osoo ta'anii, إخوان isaanii, obboleeyyan isaanii osoo ta'anii, أو عشيرتهم, gosa isaanii illee osoo ta'anii. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان, warra Rabbiin iimaana kanneefi waan kana dalaga malee ummanni kaan hin dalagu. Rabbiin sumoo warra gartee isaan deeggarsa isaanii godhu, warri sun warra gartee addunyaa irratti isaaniifis tumsu deeggarsaas ta'uufi, warra gartee irree Rabbiinis ta'uufi, warra ويدخلهم, jannataas Rabbi isaan naqu, تجري, khayaatu layni gartee afur. Keessaafuu laga farshoodha ta mataa naman dhukkubsine, sammuu naman jijjiirre, laga deemaa kan ajaa'ibaa ka jijjiirama hin qabne, laga aananii ka foolee hin qabne jijjiiramne, laga bishaanii jechuu achitti qananiyaa jechuudha. Suni warra Rabbiin irraa jaalatee isaanis Rabbi irraa jaalatan, suni cifraa Rabbiiti. Warra kanarraa Rabbi nu haa godhu. Tanaaf gaa aayanni xilaatan aduwwiin godhatinaa jedhu hedduudha. Obboleeyyan keenya, asirratti immaan tana waan gartee nuti tumsa dhabneef beekuun isinirra dirqama jechuu. طيب، رواه أبو داود، رواه البخاري أنا. طيب، طيب، قل إن صلاتي ونسكي كما دبرسن ومحيا ومماتي أكن جتشو قبل دقيسة هند. صلاني قياس ربي في قلماني قياس ربي، جريني قياس ربي، دوتي تياس ربي في أكن جتشو قبل تعاد فيه. وان قرتي خنا تحب فيه ربي يتجالدو ربي يتجبي جتشو، خجالتس ربي يتجالدو، خجبتس ربي يتجبي. إن الله ربي نكجي من عادى لي وليا، نمني أنا خيتك ولي خيتك تلا قدتي، فقد آذنته بالحرب، لولا إسا بيسي سيتين جرا، إسا لولو خيا إبسيتي فين جراجي. نمني ربي لولين بيكدو. رواه البخاري عن ابي امامه رضي الله عنه: من احب الله، نمن ربي جالته، نمن ربي، من احب لله، نمن ربي يچ نما جالت، وابغض لله، ربي يچ نمن نما جب، واعطى لله، نمن ربي يچ نما خن، ومنع لله، ربي يچ نمن نما دورك، فقد استكمل الايمان، قوتته جن. حديث خنا سرت وبدا خربي يچ نما جالت، خربي يچ نما جب، خربي يچ نما خن، خربي يچ نما دوركتو، ايمان سا قوتته. اكنما فدي لبوتي يچ نما جبن. انا ابن عباس مرفوع غده: اوثق عروى الايمان، ايمان الراغرتي غرر اركتا جوالادات في الله والحب، خربي يچ جالته ربي يچ جب كون ايمان سا ايمان غرر جن. وحسنه الألباني وفي صحيح من حديث أنس رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم أكجي قال: ثلاث من كن فيه، نمني واسدي سخيست أركمه، حلاوة الإيمان، إيمان مئة إيمان أركتاجا، أن يكون الله ورسوله أحب إليه، ربي في رسولك كما جالتما مما سواهما، وان سام مليجل الرجل كان جو ربي قفا ربي في رسولات وهم در كما جالتما. وأن يحب المرء المنا ما جالتشورا لا يحب إلا الله، خقبينيان جتشن جالن، خبريدنا جتشن جالن، ربي يتشقف جالتشورا يا. وأن يكره جبور أن يعود في الكفر، خيست ديبو جبو قبا، كما يكره أن يقذف في النار، كي بدد دربمو جبو تكتيجا. تناف waan gartee Rabbii jecha jaaladhu، Rabbii jecha jibbi، Rabbii jecha kanni akkana. Tanaaf warra garteetti dalagu Rabbi nu haa godhu, toohida warra jabeeffatu Rabbi nu haa godhu. Hedduun dheereessee dhiifama guddaan isinii gaafadha. Waan na hordoftanii na dhaggeeffattaniif egaa hedduu galatoomaadha. Yoon gaa sawaaba haqa dubbadhe Rabbi irraayi, yoon dogongore shayxaanaa fi nafsiyyaatiyyaa irraayi. أستغفر الله وأتوب إليه. هذا والله تعالى أعلم، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.